Ergaan kun dhiirota icitii haadha manaa isaanii namoota biraatti odeessaniif yookaan himaniif barnoota ta'a. Akkasuma dubartoota icitii abbaa manaa isaanii namoota biraatti himan yookaan dabarsanii odeessaniif barnoota guddaa qaba. Odeeffannoo kana nan odeeffadhe. Namatu naaf hime. Taateema lafatti ta'e. Barnoota guddaa irraa barattu jedhee waan hin yaaduufin waan kana qabadhee dhufe. Salaamata hin daganne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Bakka isin jirtanitti isin haa geessu. Ergaan koo kan afaan koo kana dhageessan, kan amantii ani hordofu hordoftan, kan amantii ani hordofu hin hordofne. Eenyuufiyyuu ergichi faayidaa qaba. Yoo isinitti tole viidiyoo kana share, copy link, repost godhaa. Yoo isinitti hin tolle scroll, not like, don't like, don't write comment, don't share. Akkasi isinitti hin tolle yoo ta'e ammayyu follow kaafachuu dandeessu. Akkasi gara ergaa kootti nachi darba. Salafoota warra duraan darban keessaatii warra Rabbiif jecha dalagaa gaggaarii dalagan waan kana nan dubbise kitaabarraa. Nama tokkotu amiira, amiira jechuun hoogganaadha. Haadha manaa isaatu akka malee isa rakkisa. Ollaan ati amiira nama guddaadha. Maaliif dubartii akkas si azabdu waliin jiraattaa? Maaliif ofirraatiin geggeessitu? Jedhanii itti dubbatan. Akkana jedhe namni kun. Maal jedhe beektu? Waa'ee haadha manaa koo isin hin ilaallatu, isin hin galchu. Akkamitti waa'ee haadha manaa koo dhuftanii na gaafattu jedheen. Yeroo booda amiirichi kuniif yookaan bulchiisni kun haadha manaa isaa waliin gargar ba'e. Gaafa inni gargar ba'u ammas dhaqanii maaliif haadha manaa keessa na waliin gargar baate? Maalidha rakkoon ishee jedhanii gaafatan. Waa'ee haadha manaa nama biraa nan gaafatiinaa. Isheen haadha manaa namaadha. Maaliif waa'ee haadha manaa namaa na gaafattu? Akkamittiin waa'ee haadha manaa namaarraa dubbachuu danda'anii jedhe namni kun. Ajiiba. Kanarraa maal barattu? Yaada keessan komeentii jala kaa'aa. Namoonni kanarraa yaada bal'istanii ibsuu dandeessan viidiyoo kanarratti viidiyoo dalagaa. Ergaa isa lammataa eda galgalan odeeffadhe. Warra Jimmaarraan odeeffadhe. Taateen kunis Jimmuma keessatti kan inni ta'e. Maalti ta'e beektu? Sheeka wayiiti ture. Waggoota kurnan dura darasaa nama 5,000 qaraasisu sheekni kun. Haadha manaa 2 qabu. Namni kun nama akkaan namni jaallatu ummanni jaallatudha. Ummanni jaallachuu fi kan darasaan 5,000 irraatii baratu. Darasaan 5,000 barattoonni diinii namni 5,000 kan inni irraa qara'uuf irraa baratuuf namni sheekni kun waan adaba qabuuf, waan jaalala qabuuf, waan ulfina qabuufidha. Hattaa waan sodaan Rabbii nama kana bira sheeka kana bira jira jedhamee amanamu mallattoolee mul'isan keessaa tokkodha kuni jechuudha. Sheekni kun haadha manaa 2 qabu. Nama akkaan namni kabajudha. Haati manaa isaanii isheen tokko akka malee akka malee akka malee jabduudha jedhan. Akka malee hayiliidha. Haati manaa isheen kun maal jetti beektu? Nama afaa keessatti dhuftee namittiin ati maaliif akkas hin gootu? Namittiin ati maaliif akkas hin gootu jetti jedhan. Guyyaa wayii ituu isaan darasaa kana hunda taa'anii qaraasisanii namittiin ana ati maaliif akkas hin gootu jette dhuftee jedhan. Jennaan dhaggeeffadha dubbii ajaa'ibaa kana. Yaa sheekaa jedhan namoonni. Maaliif ofirraatii hin hiiktanii? Maalti siin cinqe haadha manaa nama biraayyuu haadha manaan biraayyuu qabdu? Maal gootu kanaa? Nama nama keessatti isin salphisu, nama keessatti nama haazaa isin godhu kana maaliif ofirraatii hin geggeessitanii jedhanii gaafatan namoonni. Dhaggeeffadhaa waan isaan jedhan. Ani ofirraa geggeessuun natti ulfaateen naan miti jedhan. Waa malees Rabbiin natti hin finne isheetiini jedhan. Yoo nan amma ka'ee ishee hiike nama biraa dhaxxee yaaddessiti. Yaaddoo itti taati jireenya isaa keessatti. Namni biraa sababa isheetiin haazaa ta'e cinqamaa jiraachuurra obboleessi kiyya obboleessi obboleessi Rabbi obboleessi laa ilaaha illallah waliin qabnu tokko cinqamaa jiraachuurra haalaaf amala ishee ani baadheema waliin jiraachuu wayyaa. Akka isheen asiitii narraa deemtee nama biraa hin azzabneef anuma bira haa teessu, anuma duukaa haa jiraattu, na azzabaama, na cinqaama, na yaaddessaama ana waliin haa jiraattu jedhan. Kanarraa maal barattu? Maali ergaan waan kanaa? Namni sun namuma arra duniyaarra jirudha. Isin hin ajaa'ibu? Rabbiin umurii isaanii haa dheeressu. Ilmii isaanii keessa Rabbiin barakaa isaaniif haa kaa'u. Warra jireenyi isaanii ibaadaa, duuni isaanii shahaadaa ta'e Rabbi isaan haa taasisu. Namoonni sheeka kana beektan sheeka kana jabeeffadhaa. Namoonni akkas akkasii hanga isaan nama keessa jiraatanitti balaan Rabbirraati namatti hin dhufu. Rabbiin nama eega. Jaroota sana laalee Rabbi rahmata namaa godha. Warroota akkas akkasii haqiiqaatiin sodaa Rabbii qaban laa yu'minu ahadukum attaa yuhibbu li akiihi kamaa yuhibbu li nafsihi jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Waan ofii jaallattu amma obboleessa keetiif jaallattutti hin amanne, waan ofii jibbitu amma obboleessa keetiif jibbituttis hin amanne. Akkasi. Hadiisni kun isaan biratti bakka argate. Agartanii subhaanallah. Ajiib, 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 ajiib. Wanti amma kanaa na ajaa'ibe hin jiru. Agartanii sadarkaa obbolummaa. Amma obbolummaan ga'u agartanii. Amma guddinni diinii ga'u agartanii. Rabbiin jaroota sana kana hubachiise nuunillee warra kana hubatu nu haa godhu. Dhiironni dhiirummaan qaama saalaa qofa rarraafatanii adeemuu isinitti ta'e isinitti fakkaatu waan kana keessatti of ilaalaa. Dubartoonni yeroo hedduu hiciitii hin qabattan gingilchaadha irra hedduun keessan. Waan isiniif abbaa manaa keessan gidduutti ta'e hin afuufinaa. Qabadhaa. Obsaa. Isiniif obsuun maaf isinitti ulfaata? Isin ikkoo haadha keenyadha. Isin warra ituu ciniinfattanii yoo duutan ituu islaamummaa irra jirtanii warra shahiidatti lakkaa'amudha. Warra hadhaa ciniinsuu argedhaam kan du'aan wal qixaa. Isa sanayyuu hin obsitu abbaa manaa keessan waliin. Obsitanii jiraachuun maaf isinitti ulfaata irra hedduun keessan. Maaf iciitii abbaa manaa keessanii namatti haasotu. Hin haasa'inaa. Abbaan manaa keessan obboleessa. Yoo isa duukaa wal dhabdan obbolummaa islaamaatiin waliin jiraattu. Waliif dhoksuu, wal gorsuu, waliif obsuun dirqama. Warra waa walii dhoksu, warra waa walii obsu, warra waa wal gorsu Rahmaan nu haa taasifatu. Sana ta'uu dhabuun salphina. Salphinarraa Rabbi nu haa oolchu. Rabbi nu haa offolchu. Wal xiqqeessanii, wal balleessanii, wal cabsanii, wal okkolchuu ammas Rabbi nu haa oolchu. Galatoomaa ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.